Jiruu beeyladaatiin gargar hin fagaatu, gosummaadhaan garaa walitti jabaatu. Lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu, fedhu wal ajjeesu, fedhu gabroonfatu. Qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu, sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu. Gadaatu diigame kan walitti hammaatu. Rabbiin jara dhagaa mukatti salaatu, hayaata hayawaanaatiin addaan hin baatu. Risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaani, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Jiruu beeyladaatiin gargar hin fagaatu, gosummaadhaan garaa walitti jabaatu. Lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu, fedhu wal ajjeesu, fedhu gabroonfatu. Qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu, sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu. Gadaatu diigame kan walitti hammaatu, Rabbiin jaraa dhakaa mukatti salaatu, hayaata hayawaanaatiin addaan hin baatu. Risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaani, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Gariin garii miidhe humnaan wal azzabe, fedhu biyyaa baasee gurgurata qabe. Salphinaan jiraata namooma ofii dhabe, hurmaan namaa badee hayaanni gaccabe. Diigamiinsi jaraa kan sadarkaa dhabe. Ilmoo fi jireenyaan qote awwaala qabe, nama suukanneessaa waan seenaan katabe. Baay'eedha dubbachuutti yeroon itti dhabe. Sanyiidhaa waliree argaa wal dadhabe, akkuman duraanuu xiqqoorraa jalqabe. Jiruun insaanummaa kan karaarraa dabe. Makluuqni rakkate, namni wal azzabe, garaa goru dhabe, dhama insaanne, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Mootiin duraa booda waahidu samadu, yeroon ergu kan Ahmad Muhammadu. Gaafa ilmi namaa akkas karaa badu, majuusaan ibidda bobeesse abbadu, kaamugaa soqatee dhaabeetti sagadu, harka ofiitiin tolchee tolarra barbaadu. Rabbiin waahii ergee namni akka of barbaadu, nama ija argu malee iftoomaan fayyadu. Kanaaf jarri badu arguu dhabuudhaan, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Akka fedhe hojjetaa gooftaan rabba laalaan, utuu rasuulli hin dhufee mee taarika laala. Gaafas addunyaan kun dhama'e wallaalaan. Nabi Iisaa booda mee taarika laala, waggaa 550 irra caala jidduu Nabi Muhammadiif Nabi Iisaa laala. Jararraa jiraatu nageenyi rabba laala. Rabbiin nu filate anbiyaa irra caala, kan namuu amanatu beekaaniif wallaalaan, kabajamaa nama kan bareedu haalaan, barsiisaa wallaala qawlii Rabbiitiin, amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Jireenyi insaanummaa kan akkas diigame, mirgi ilmaan namaa kan duraan dhibame, hayaanni makluuqaa garri wallaalame, qawmii wal balleesse, miskiinni miidhame, birmaduun gabroome, wallaalaan mootome, jaarraa dheeraa biyyi wal waraanee dhume. Wayita kana Rabbi makluuqatti arjoome, ergamaan filame rahmata isaatiin, amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Rabbiin rasuula ergee deebi'ee ijaarame, Nabi Muhammadin ambiyummaa shuume. Awwaluma beekaaf yaada dheeraa fuume, isaan ergamuudhaan maalu jijjiirame? Dukkanni ilmaan namaa kulleerraa saaqame, hammi isaan hordofee hundinuu qaroome, dabeessi gootome, doyni qaniyyoome, namuu hurriyyoome. Rabbi tamannaane, amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Gooftaan keenya gaariin malikul jaliilu kan waan khalqi maraa keessaa duuba laalu zulmii ilma namaa cal jedheen ilaalu rasuula ergate ummanna qajeelu tokkicha isaa qabee isa kajeelu ergate ergamaa dhibee namaa yaalu bareedaa ambiyaa ambiyoota caalu kan makhluuqaaf tolu ergamaa hin siif jennee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rabbiin nu haa taasisu nama fayyadamu qabna diini rabbiin abbaa fedhee farjoomu qur'aanni kan mu'minni qara'ee qaroomu ummataaf galata ooleera hakiimu laqad manna Allahu kan qur'aanni himu ergamaan gaariin sun addunyaaf ergamudha khayrii hamaan qabne dubbatameen dhumu ilaa yawmi labadirraan jijjiiramu nabiyyi zabana hunda jaallatamu namni isaan jibbee eessattu ajibbamu aamiin jedhaa namu qaama qalbiidhaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Qabna ergamaa gaarii jabeeffadhu namu muhabbaa isaanii rabbiin nu farjoomu tokkichumaa rabbii namni qabeekamu too hin faajji muuminni ittiin beekamu mallattoo dhaqabaa haala tola yoomu namni rasuula jaallachuudhaan beekamu hayaanni isaa kamu tahuu sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni muhabbaa rasuulaatiin qabamu haqqiidhaaf maraataa fayyaan qabulamu muuminni haqiiqaa jira yeroo kamu diiniin nabi Muhammad biratti hin tuqamu kan haqqii rabbiitiif jecha wareegamu hawwiin isaa qawliin rabbii ol qabamuudha diiniin gadhaabamu kan isaa kana yaanne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rasuula gaarii kana nu badhaase Rahmaan jaalala isaaniirraan daddabale hima jaallatamaa nama jaalladhu yaa nama rabbitu nuuf kenne yaa ummata islaamaa ergamaa rahmataa kan akhiru zamaan rahmataan erguusaa nuuf himeera Rahmaan isaanitti buuse quraana isaa hikma kanaaf muuminni isaan jaallata dhugumaan ofumaaf jaallatee gooftaan ardiif sama namni isaan hordofee numa badhaafama milkaa'ee dhugumaan qabnaan sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni isaan jaallatu wanni ittiin dhugoomu nama hamriin isaanii biratti hojjetamu nama waan isaan dhowwan irraa dhowrkamu adliidhaan jiraata inni yeroo kamu isa biratti ilmi namaan zallamamu miizana islaamaatiin jiraataan raafamu khayree nagadata eessattuu hin gowwamu kana karaan haqii nama milkii ajomu amane qaroomu jabeesse amri isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Wanni amri isaaniitiin ala hojjetame hundi isaa baaxilaa isaantu nuuf hime namni isaan jaallachuu yoo isaan faana deeme rabbitu jaallate jaallachuu nutti hime kanaaf amriin isaanii gubbaatti ol fuudhame warafa'na laka jedhe rabbiin hime maqaa isaatti hidhame tahee shaada ta'inee amanne yaa rabbi rahmata keetiinii. Rasuula jaallachuun mahnaan dagatame kanaaf hangarii yaadachiisuuf dirqame hubbuun nabiyyi kaliimaan jedhame ummanni maalummaa islaamaa faame lubbuun meeqa isaan irratti wareegame jarri isaan jaallachuu maanaa isaa fahame kam wakamirri jaal lubbuu kennee dhume kan seenaan nuuf hime meeqaa meeqaa tamne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Galanni kan Rabbi nu khalqee haa taatu, kan nu qabachiise karaa ofii jaallatu, nuuf ergee ergamaa namaaf laphee baatu, karaan isaan keessa dabran hundisaatu guduunfannaan dawaa jireenyaaf taatu, jireenya gamtoomaa dhuunfaanis jiraatu, akka namni laalee hidhannaa godhatu, illaa wahyuun yuuhaa ofirraan dubbatu, ergamaa kan makluuqni kulliin jaallatu, nama milkaa'etu deema karaa isaanii. Amanne yaa Rabbi rahmata keetiini.